takkan jiru adeero. Lubbuun ilma dhiiraa gaafa dhalatte duute nuti dhageeffadhaa gaafa dhalanne duuni gaafa biyyaa baay'ine duuni ammallee lammaffaa lama duune barnu. Baara irratti wal ajjeesa namni obboleessoo kiyya. Baara irratti wal ajjeesa. Huduuda kanatti wal ajjeesa. Nuti huduuda kana gaafa dhufnu bara obboleessoo. Kunoo abdii cilee na jalatti isin abdii kadiiri kanan beeytan. Annama gaaratti iyyuu jecha gidee ijoolleen hudduu naa kennu didde. Wallahi Oromoo tana gidee yarri hudduu naa kennu didde albee waraanaa jecha. Gaaratti kunoo hin beekamu. Abdii kadiir kun hin beeka ijoollee sirkaati. Annama hudduu ndi kanneen waraanaa ture jecha gidee hudduu tuqu achi gaaratti gidee hudduu nama tuqusan. Nama hudduu ndi kanneen waraanaan. Ammallee fixaa jecha. Mun taa'amata allaa jechuudha. Mun hin taa'amata na gareellee. Oromoo dhiisii. Isuma dhugaan si jedha nurraa qaqqaba. Hai. Wanni gabbayee nadhoon hundi viidiyoo irra dalagee iyyuuf hin jiru jechuudha. Ani kaleessuma laayivii dhufe TikTokii isinii dhiisee jira. TikTokii isinitti najamu. Wanta akka isinitti najamu jedheen dhiisee ture. Wanni gabbaatanii baqeetanii beerree arsii mindinoo. Mindinoo. Gizee kafiilli dubbatu majuulliin iyyin kafiilaani. Kafiila ijoollee Suudi Arabiyaati ani. Kafiilli gizee dubbatu immoo majuulli iyyuun qabu jecha. Wanni dhufu hin jiru. Ana wanni nagootus hin jiru Habiibi. Walloo taatee, Arsii taatee, Jimmaa taatee, Harargee taatee munin mattaamaxaa nagareellee. Afarsaa irraa wanni hagana iftu hin jiru. Ani akka rijaalaa jiraadha Habiibi. Leencallee. Dhugaan sitti hima. Abbatuuf faarsa zamana kana. Ani leenca dhugaan sitti hima. Leenca yoonni dubbatu wanni addunyaan guutuun girgirtu ni beeyta miti. Ani leencaa siin jedhee baru wallahi. Ka beeku hima seenaa nama. Ani har'a hagana ga'uu miti gaafa hagana geenne iyyuu ilmoo namaa sodaadheen beeku ani. Ani nama bara jireenya kiyya irratti baara irratti dhalaa salee bara bo baara gubbatti bishaan gubbatti osoo jaarsi deemuun jaartiin na bareeddee harkaa fuudhee salee baara irratti mana mattaa mataa nagaree lam jedheeni atiin kalla dabbuleessoo nuti nama baara irratti dhalaa salee nadhoon gayyaatanii dhugaan siin jedhaan nadhoon gabbaatee gidee kafiilatti iyyitu eebiidha gidee nadhoon gabbaatee kafiilatti iyyitu wallahi billahi eebi yaa nadhoo isinitti heerume nurraa qabadhaa ijoollee walloo hai. Namni waan keessan dubbate hin jiru, namni waan keessan iyya hin jiru, kaleessas yoo ta'e sani gadi bahee akkama nama tokko miskiinni qalamuu hin qabu. Yoo miskiinni yoo qalame nama qalaa ofirraa dhoorgaa jedhee jechuun waan biraa hin jenne jecha waan biraa hin naasooyne yaani. Wanni baqeetanii iyyitanii girrigirriin isinii bu'ee dachiin isiniin hollattuuf hin jiru. Habiibi nu sa'aatii 24 hoo barbaanne akkanatti enna qullaa namni nu gaafatu hin jiru jecha. Hoo barbaanne qunxurroo keenya agarsiifna. Hoo barbaanne meeshaa keenya gabbaafna. Hoo barbaanne abbaa barbaanne walis salla. Haasaa akka barbaanne haasoyinaa jecha filanne. Mindida waan ta'e. Mindida mittaa maxaa nagareellee mi jecha iyyitee dhiiftee afarsaan akkas ta'ee maarroo ta'ettee mittaa maxaa nagareellee. Wallahi ana ammoo haga xurii qeensa jalaatti isin hin laakka'u jechuun waan isin beekuuf. Walloo taata haga xurii qeensa jalaatti isin laakka'u. Arsii taata haga xurii qeensa jalaatti isin laakka'u. Eniti kutaa Oromoo 10 kana anatu asirra kaayee oofee jecha asirra. Mee maaliif idduun jiru jechuun mini mittaa maxaa nagareellee asirra kaayee si oofee ani. Oromoo kutaa 10 asirra kaayee akkatti isin qaraqaree jecha. Lama yaakii gadi baatee bak jettiin kiraabde. Huddum badduu warra Harargee takka fa'aa mana arrabsiti sa'aatii 24 ani laanteen maslee leenyim. Ani huddum badduudha yeroo maslii deebisuun qabu jechuu. Gimaatam shuxaam jedhee jallisaa jecha shuxaam bixaashaam jedheeni tuba jallisaa jecha. Siigalee mini mittaa maxaa nagareellee maafarsaa namni Oromoo ta'ee biyya kana keessatti isa ajjeesuu barbaadu Oromoo guutuumi ana ammoo asirra kaayee isin oofee jecha. Asirratti hudduu teessan asirra fannisee fuck you yourself imeen tartiib qabadhaa isiniin jedhee jecha hunda keessan barbaadu Walloo barbaadu Arsii barbaadu Harargee ana xariiq maftuu hadeero min taamaxaallee min wanuma fidduu jiraame wal ijaaramee na qabamee hundi keessa wal ijaaraa Arsii dabalatee Walloo dabalatee Jimmaa dabalatee Harargee dabalatee na qabame mee na qabaa gootummaa keessanii ilaalla fuck you yourself tartiibaan hudduu isin salaacha hoo barbaaddananii ምንም ፈራ ነገር የለውም እኔ እኮ የድሃ ልጅማ ቢሆንም እኮ እንዳንተ አይደለሁም እኔ ወላሂ ምንም የምታመጣ ነገር የለውም ወን ፍዱታ ካንጅሩ ወጭ ወን ዱፎስ እንጅሩ አከሲ ምስኪነ ቀለኒ ገረሩ ሚተደሮ ዲራ ከኪያ ከነ ቀቢ ቀሊ ገረሪሜ ዱፉ ፊ ደማይጡ በር ኢስነማ ዮ ዱፉን ጉዳን ኢስኒ ጉደተ ነማ ደመቁ በረቦ ከኒንቱ ዋና መቆዳማሜ nama dhuufuu guddoo dhuufee dammaqutu afarsaa waa godha jennee sodaan namni nuti mee saa 24 dheeroo kicha suyi galee soo kanaaf an narraa gadi bu'a ani nama bar bubbeen guddoo yoo dhufte gabbayee laalee ol deebu obboleessoo akka keetii dil jedhee dhuufuu yaasuu sii galee dil jedhee dhuufuu yaasee muyni hudduu bakka mara nan sheenu jecha
Annama yoo bubbeen guddoon dhufte gabbayee waan jiru sana to'adhee ol deebi'u jecha. Ndee hirriba gaarii rafaan jirru jecha. Ila hirriba gaarii rafaan jirru jechu waan hunda eeggatu barbaachisa. Gizee lolli dhufe waan hunda ofirra xababbaqxee ilaaluun barbaachisaadha jecha. Osoon xababbaqin hin rafin adeero. Naannoo xababbaqadhu jireenya kee xababbaqadhu waa arabni si biraa deeme taanaan waan qabdu as fudhadhu shugguxii kee bira siifadhu muka kee bira siifadhu sibiila kee bira siifadhu kasitti dhiyaatuun dhoyitee jalaa baataa jecha. Kasitti dhiyaatuun akkuma galtee hoolaa jala deemteen hin jedhin akkuma gaala jala galtee akkuma istiraahaa irraa baateen achi dhufee hudduu namni haqaa si godhu rafina bayo masi fayyada adeeroo kiyya. Gizee lolli jiru xababbaqamii galee yeroo kamiyyuu xababbaqamuun barbaachisaadha. So kanaafuu ani wanni jechuu barbaadu narraa gadi bu'a. Ijoollee walloos ta'ee kutaan kamiyyuu narraa bu'aan narraa gadi bu'a. Akka nama kamii sooshaal miidiyaa fayyadama. Sooshaal miidiyaa irratti waan barbaaden dubbadha narraa gadi bu'a. Kanaami jennaan asirra taa hundi keessanii jecha. Beerri arsiillee wanni gabbaatanii boottaniif hin jiru. Dhiirri arsiillee wanni narra boottaniif hin jiru. Ngumaa tokko faama maal jetti sa'a 24 viidiyoo waraabdee nama arrabsiti gurbatiin. Ngumaa tana ijoollee arsiirraa namni takka irraa hin barbaadina. Hai kawalloon si ajjeefte afarsaa gaafattaati. Kawalloon si ajjeefte afarsaa gaafattaa. Ka arsiin ajjeefte ammoo walloon afarsaa gaafattaa fakkiyyuu. Afarsaan nama nurraa ajjeese yoo jettan ijji kafinjii gizee nama ajjeesu fida. Bokbaaqadha. Hulettachuun bokbaaqaa naachuutu. Walloon bokbaaqaa arsiin bokbaaqaa. Ka afarsaan nama ajjeesu fidime. Dhugaan sin jedhaani. Ijoollee walloollee ka arsiin isinirraa ajjeefte afarsaa wanni gaafattuuf hin jiru jechuudha. Arsiilleen ka walloon isinirraa ajjeefte wanni afarsaa gaafattu takka hin jiru jecha. Afarsaa nama ajjeesu yoo argite qabii fidi. Qabii fidi suuraa naa dhiyeessi. Dimaata. Xambi gara doocha. Zubaaladhan. Zubaalaa baangaaliin karaarraa guurtu miti yaani adeeroo kiyya. Zubaala. Ilmaan zubaala. Dhugaan sin jedhaani. Narraa gadi buutaa narraa gadi bu'i. Walloos taataa narraa gadi bu'i. Arsiis taataa narraa gadi bu'i natti hin iyyinan. Si ta'a sooshaal miidiyaa irra baqbaq jedhi. Si ta'uu baata hudduu warree isheenii afarsaa qabuu hin dandeettu jecha. Afarsaan biyya kanatti kafiila keessanii jaalattanii jibbitanii Oromoo kutaa kudha takka kafiila keessanii yaani. Kafiilatti akkamitti majuulli dubbataan na dhibaaran. Majuulli akkamitti kafiilatti dubbata boreessu. Si ta'uu baata Itoophiyaa deebi'u kafiila si gadhiisa waraqaa faksii sirraa godha deemi Itoophiyaa deebi'u jecha kafiilatti dubbachuu hin dandeettan. Ani kafiila ijoollee biyya Arabaati. Dhugaan sin jedhaani. Kafiilatti gizee ija babaaftu namni akkamii gaaratti ija dhiiba boleessu. Gaara duwwatti namni ija dhiibu gaarri gaara. Si galee? Ani immoo gaara jechuun natti ol ija babaasinii jecha. Walloos ta'ee arsiis ta'ee natti hin boo'in adeeroo wanni na boottuuf takka hin jiru. Deemtee hudduu salamtaa hudduu salamta. Hudduu salamuu dhiiftaa cal jettee teettaa jecha hudduu ta'e walirra kaayatte. Nadhoon tokko fa'aa gabbayee amma kan wallotti heerume sunniin nan ni beeka. Bojoollee walloo nadhoo isinitti heerume nurraa qabadhaa gaadha. Nadhoo nuti qoxorii fixxee isinitti heerumte. Lakkoofsa ofii fixxee isinitti heerumte nurraa qabadhaa boo gabbayee achiin nun arrabsini. Wallaahi nadhoo nurraa fuutan nurraa qabadhaa adeeroo. Hai wala seensisaa albee hudduu keessa seensisaa nurraa qabaa adeeroo. Qabadhaa nurraa dhalaa keessan jecha jaamsi walloo zeelaltanii mi qabadhaa. Ijoollee teessanii himi waan kana. Nadhoo isin fuutan nurraa qabadhaa adeeroo. Narraa qabadhaan akka kiyyatti akka afarsaatti nadhoo arsii ta'e isinitti heerumte narraa qabadhaa. Sanni ni gabbayee natti boo'u jiru jecha. Ani kaleessa gabbayee waan biraan dubbanne miskiinni qalamuun qabu. Miskiinni erga qalamuun ta'e wal qalaa jedhe jecha. Wal qalaa ammallee wal qaluu jirtan. Wal saluu jirtan wal qaluu jirtan jecha. An dubbadhus dubbachuu baadhus wal salaartan wal qalaartanii jecha kun waan jiru waan dhugaa lafa jiru sii galee. Wal saluun itti fufa wal qaluun itti fufa min ta'a maxaallaa jechuudha. Min agabbanyane. Itti fufee dhaabbatee boru ganama dhaabbatee galgala dhaabbatee afarsaan wanna ilaallatuun qabu jecha. Wanni na ilaallatuun qabu afarsaan hamma har'aatti ijoollee walloo takka qabeen beeku afarsaan akka har'aatti ijoollee arsii takka qabeen beeku maan abboottamee fakkeenya maan narraa qabda adeero. Maan narraa qabda fakkeenya maan natti kennatteer taati. Isa walloos ta'ee isa harargees ta'ee isa jimmaas ta'ee isa kamiyyuu ta'ee maan natti kennatte yaada. Wanni na kennate jiraa. Wannummaan ati na kennate jiraa. Nama takka anaa qabee qalu argite nama takka anaa qabee tumu argite yoo barbaachisaa ta'e nama isaa kan achi deemee asiin gamana hin jirte achi deemee qaluu danda'a jecha qaluu barbaadam Oromoo guutuu qaluu barbaadaan Oromoon dubbatte hundasi bakka feete dhaladhu isin qalaan irraa goraan ufii kiyyaa isin qalaan akka nama tokkotti bakka hin bu'u jecha ufii kiyyaatiin qaluun barbaada isin na qaluu barbaadanii anillee isin qaluu barbaada
Wanni dhufu maal ture dira naqaluu barbaadan isin qaluu barbaada. Dhugaa jiru bar isin naqaluu barbaadan anillee isin qaluu barbaada wal argaa hin jirru jecha. Jarri naqaluu barbaaddi Oromoon guutuun anillee jara qaluu barbaada jecha wal argaa hin jirru jechu. Eessatti wal qala nama wal argee wal qalaa wal argaa hin jirru natti afaan hin banii jecha anillee isin qalaa isinillee naqala kanuma jecha dubbiin jiru. Oromoon guutuun naqaluu barbaadanii miti anillee isin qaluu barbaada jecha. Ufirratti hin duwwaa jechaan dhuufuu wannaatii miti jechaan dhuufuu harreetii miti obboleessoo. Hai kudin doo wanti dhufu takka hin jiru adeero lubbuun ilma dhiiraa gaafa dhalatte duute nuti dhageeffadhaa gaafa dhalanne duuni gaafa biyyaa baay'ine duuni ammallee lama duune barnu baara irratti wal ajjeesa namni obboleessoo kiyya baara irratti wal ajjeesa huduuda kanatti wal ajjeesa nuti huduuda kana gaafa dhufnu bara obboleessoo. Kuno abdi cilee na zalarti isin abdi kadiri kanan beeytan annama gaarattu iyyuu jecha gidee ijoolleen hudduu naa kennuu didde wallahi Oromoo tana gidee yarri hudduu naa kennuu didde albee waraana jecha gaaratti kunoo hin beekamu abdii kadir kun hin beeka ijoollee sirkaati annama hudduu ndi kanneen waraanaa ture jecha gidee hudduu tuqu achi gaaratti gidee hudduu nama tuqusan nama hudduu ndi kanneen waraanaan ammallee fixaa jecha min taamata allaachu min hin mittaamata nagareellee Oromoo dhiisii.